Sigalee dhukkubsataa gartee doktorri aalamaa kun isaan beeyin. Akkasii bara dhukkubsataa doktorri aalamaa isaaf hin beeyin. Andiyyee tokkicha malee. Sigalee tokkicha malee. Idan duuba gartee dhukkubni qalbiidhaa sadii. Maradu shubaha wa maradu shahwa wa maradul ghafla, marada dhukkuba daguu. Allahu akbar, way dhukkuba daguu kana gaa kana harkaa nu qabu. Dhukkuba shahawaatii fi ka daguu kana. Sigalee? Dhukkuba gartee daguu, Rabbi dagachuu. Walaa takuunuu kalladhiina nasu Allaha fa'ansaahum anfusahum jee Rabbiin. Aboo ta'a akka warra gartee Rabbiin dagatee. Gaafa nuti Rabbiin daganne nutillee lubbuu teenya akka dagannu nu godha Rabbiin. Galata keenya jechuudha. Ha? Itti cabsi! Akkas taati bar dubbiin. Qooyniin dalagaa fi jaan agarra ilmi namaatu makluuqni. Ha inni immoo waan hin jedhu dideemi. Wanni kiyya dideemi saraallata allo asgabboo allo. Yaasgabbaal hin biikaal. Naqi. Naqii ni beeytaami. Siif galti naqiin. Yoo dhangartee siisisee sin garsiisin. Ati kafna gooteemi. Galee waraanuma tokkotti waa xiqqoo kannaa torbaan tokkoo fidaa jaan. Mallaqa wayyaa kannee naante. Basba jaante leeba jeetuma. Safaruun intima minaamin araara kimaante na era waa takkan goone era bannaati ani waan goone ዝም በል ለአንድ ሳምንት እሰሩት ነቂ አንድ ሳምንቲ 5000 ከኒናን አንድ ሳምንትን ጠጥተህ ትወጣለህ። Hisaaba kee akkasiiti. Amma si galee? Duuba Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala maal si godha wayita hadiisa irraanfattee salaata dhiiftee waa cufa bikka deemtu ati baduma dalaguu fi balaa qalaa laallaaqqachuu fi kanaa mi akkasii mi bakka akkuma lubbuu tee dagattu si godha Rabbiin. If irraanfattee hay saboo ani biyyaa baqadhee dhufe Soomaaliyaa tanaan jira. Biyyaa baqadhee dhufe Kaayiroo tanaan jira. Oo Kaayiroo amata 10n taa'e mi'ee, wallaahi ama 10n kana waan hin keessa jiru hin beeku, ama 5n taa'e mi'ee.